Halo, obboloottan koo jaalatamoo fi kabajamoo ijoollee abbaa kootii sabaa qarraa jirtanii hunduma keessaniif nagaa waaqayyo isiniif haa baay'atu siin jira. Akkam jirtu maamiltoota koo baay'ee siin jaaladha. Har'a fooqii tokkoffaa isinitti agarsiisa jedheetanii iddoo itti kolaalitiin kun dhume maalitti kolaalitiin keessa dhume sadu kan jettanii isinitti agarsiisuu barbaadetanii muraasa jedha tokko darbee dhufee amma kun darajaa lammaffaadha. Jiruu ganda arabaa isinitti agarsiisa obboloottan koo. Jiruu ganda arabaa jechuudha. Iddoo kana dageenye kanatu jira jechuudha. Kunis sadaffaadha. Kun immoo arfaffaadha jechuudha. Saffiidha gubbaa fooqii dhumaadha nama baasu jechuudha kun. Jira. Kunis arfaffaadha. Fooqii arfaffaa immoo kutaa meeqaa fooqii lama tokkoffaa kutaa meeqa bootani kuni tokkodha jalqabaati. Kuni lammaffaadha jechuudha. Lammaffaadha. Kun immoo guutummaa isaati jechuudha. Guutummaa isaa gubbaati. Kun immoo kilaasii wayiiti jechuudha. Kilaasii xiqqoo wayiiti. Kun immoo kilaasii sadaffaa arfaffaadha jechuudha. Kun kutaa mucayyooti. Fotoda masih single shanafa ini kana qaba isa shanafa da jechuudha kuni shanafaan guutummaa isaa kana fakkaata jechuudha. Dan injira giddu kana mana sa gubbaa saaloniin injira kushiinaan illee injira kana fakkaata obboloottan kun gubbaadha jechuudha. Kuni sadaffaadha jechuudha. Shinti beetii isaa faana kun sadaffaadha. Inni kun kutaa sadaffaadha jechuudha walumaa galatti.